بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Duraan dursee Rabbii guddaa galanni haa ga'u. Rabbii guyyaa arraan tanaa bikka tanatti walin nu fide, irra deebi'ee dhufinsa walin dhufne kana warra walirraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Amiin jaa. Yaa Rabbi, warra walirraa milkaa'u yaa Rabbi nu godhu. Yaa Rabbi, diin kee gartee ol qabuudhaaf walii qabamne, yaa Rabbi teenya ol nuu qabi yaa Rabbi. Amiin jaa. Yaa Rabbi, tee dalaynaa teenya nuu dalagi. Amiin jaa. Yaa Rabbi, warra tee dalagee te isaanii ati dalayteef yaa Rabbi nuu godhu. Obboleessi kiyya, obboleettii tiyya, yoo Rabbi sii dalage wanni gahu ni jira. أليس الله بكاف عبده. Rabbi tee ol sii haa qabu duuba. Amiin ji. Sadarkaa tee ol sii haa qabu. Rabbi sadarkaa tee ol sii haa qabu. Hiriyaa tee bira ol sii haa dabarsu. Qabeenyaan ol sii haa qabu. Fayyaadhaan ol sii haa qabu. Beekumsaan ol sii haa qabu. Ilmiidhaan sii haa badhaasu. Qabeenyaan sii haa badhaasu. Tawxiidaan sii haa badhaasu. Aboo, ibaadaa sitti haa mi'eessu. Yaa Rabbi, warra halkan dhaabbatu nu godh. Yaa Rabbi, warra halkan sii jecha dhaabbatu nu godh. Yaa Rabbi, warra guyyaa soomanu nu godh. Warri gartee shuwaa lamee soomana gartee harkaa qabdan tokko lamaa miti, Rabbi isinirraa haa qeebalu. Soomana keeysan ka arraa kanaan khayrii guddoo Rabbi isinii haa banu. Soomana keeysan warri afaanii soomana qabdan, yaa silaanillee soomanee keeyyattees Rabbi si haa kannu duuba. Yaa warra soomana afaanii qabdu, soomana jechuun gartee duuba gaachena, soomana jechuun gartee duuba dalagaa galanni isii Rabbi malee hin beeyne, arraan tana isaa jecha gartee dheebottee beeloyte, haajaa teessii haa guutu duuba. Waa meeqa walii qabanne jechuu. Namni soomana amma yoon soomana namni qabdan harka baasaa isiniin jee, ikhlaasaa isinirraa badaa isiniin hin jehu. Ammoo namni soomana qabu ni jira moo hin jiru? Ni jira duuba. Alhamdulillah, namni soomanaan oole du'aayin isaanii qeebalamti moo hin qeebalamtu? Du'aayin nama musaafiraa ni qeebalamti moo hin qeebalamtu? Yaa Rabbi, gartee duuba mana kee keeysa walii qabamne, namni walii qabamuun asbaaba du'aayin namaa qeebalamuuti. Yaa Rabbi, gartee duuba asbaaba sadeen kana, gartee duuba asbaaba gurguddaa, obboleeyyan keenya beekadha, du'aa'ii yeroo godhattan du'aa'ii yeroo gartee asbaaba qabdu godhadha. Isiniif hin dhaama, dhageeffadha. Yeroo Rabbi kadhattan isin hima duuba, akka biyya tana keessaatti baan isin himu, isiniif hin hima duuba. Misxiraan nam tokkotti hin himin, ammoo misxiraan isin hima duuba. Ani gartee duuba warra indeegeedhaan, alhamdulillah, 98 indeegeen Naayiroobii seenerraa duuba, alhamdulillah. Warri garii maaliin dhufe beeytanii? Makiinaa horiitiin dhufe, gariin miilaan dhufe. Ani immoo warra indeegee, immoo indeegee kursii qabdu miti, yar shaanxaa kiyya gubbarra taa'ee warra dhufe sanirraa 98 biyya tana seenee, amata 7 warra taa'ee bahe. Yeroo san keessatti warra irra guddaa turerraa duuba. Arra ama 20 lakkaawatu jiraa miti. Aboo, Rabbi siinaa didu tana isin lakkoofsisin duba. Aamiin ji, qajeelii, aamiin ji. Hiccitiin sii hima duuba, iccitii Rabbi irraa waatti buufatuu sii himu. Guyyaa jummata salaata asrii booda haga makriibni gartee gahutti, yoo Rabbi sii laaffise, qalbiin gattaa'ii gartee doo masjida Rabbii seenii Rabbi kadhadhu. Yoo atiin kun waa Rabbi irraa buufatu ka barbaadu taate, iccitiin sii nam tokkotti hin himin, ammoo nam tokkotti hin himin, si qabatti himu jira duuba. Warri gartee duuba miidiyaatilleen akka nu hin dhageenye duuba. የምስጢር የማል የአደባባይ ምስጢር taate duuba. Asrii, salaata asrii booda Rabbii guddaa kadhadhu. Maaliif? Rasuuli Rabbii maal jee عليه الصلاة والسلام؟ إن في الجنة أي إن في الجمعة لساعة jee. Garte ergamaan رب العالمين guyyaa jum'ataa sa'aa takkaatu jira je, sa'aa namni islaamaa dhiira haa taatu, dubartii haa taatu, Rabbi kadhatee waan inni kadhate san Rabbi isaa kannu malee hin taane jee duuba. Ulamaa'ii wayta gartee duuba sa'aan tun tami ja'anii, irra guddaan gartee duuba beeyna gartee duuba salaata asriitii fi salaata magribaa ja'anii, wayta gartee imaamni khutbaaf gattaa'u ja'anii, jidduu tanaas ni ja'anii, الله أعلم. Ammoo gartee irra guddaan salaata asriirraa haga gartee غروب الشمس, hanqa aduun seentutti sin dabarin duuba, sin dabarin. Dhageeffatteemi, dhageesseemi, kati dalagu Rabbi si haa godhu, haajaa ta'e Rabbi si haa kannu. Lammaffaan. Salaata subii dura daqiiquma 40, daqiiquma 50 lafaa ol ka'i. Duuba dhageeyse, salaata subii osoo hin geenye yaabomee lafaa ka'ii, sa'aa gartee duuba san keessa raka'aa lama salaati. Salaatullee yoo baatte gattaa'ii waddaadhu, Rabbi kadhadhume, haajaa ta'e Rabbi madhu. Rasuul Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? Sa'aa san keessa Rabbal Caalamiin bu'insa isaan mule bu'a jee. Gartee Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam gara samii duniyaadha gab bu'a jee. Gubbinsa isaan malee bu'eeti. Hal min saa'ilin, namni na gaafatu ni jira jaa Rabbi Rabbal Caalamiin ajjabeek. Namni gartee waa na gaafatu ni jira, kagartee waan inni na gaafate gartee isaa kannu. Hajaa ni qabda moo hin qabdu? Waan Rabbii gaafattu hin qabdu? Aboo ni gaafatta gaboo. Yaa Rabbii kiyya, biyyuma tana na baasii moo kam? Yaa Rabbi, ni dandeeysa, asii na baasi, bikkaan gartee diin kiyya dalagadhe, akhiraa tiyya dalagadhe, haadha abbaa kiyya. Arraan tana haadha abbaa keetis si eeggata moo kam? Ilmaan keetis si eeggata, haadha manaas si eeggata. Gartee kana hunda kaddamuuf kana gartee bikka rizqii Rabbi sii kaaye Rabbi akka si baasu barbaaddaa miti? Duuba Rabbiin halkan hunda jee Rasuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gabbu'eeti samii addunyaa tanarratti bu'insa isaan malu bu'eeti. Rabbal Caalamiinni eenyu namni gartee waan inni gartee duuba an isaa kannu kana gaafatu jaa. Duuba وهل eenyu jira gartee المستغفر فأغفر له، namni gartee dhiifama naa gaafatu kaniin gartee duba dhiifama isaa godhuuf? Yeroo tamiin siin jee, salaata subii dura daqiiquma 40, daqiiquma 50, sa'auma takka lafaa ka'ii Rabbi kadhadhu. Duuba iccitii tana qabadhu, duuba sin dabrin. Rabbiin subhaana wa ta'aala yeroo gabaabduu keeysatti karoora kee yoo Rabbi siin guunne, yaada kee yoo Rabbi siin goonne arkuuf teessa. Duuba fayyaa barbaadda, yeroo san ka'ii Rabbi kadhadhu. Qabeenya barbaadda, yeroo san Rabbi kadhadhu. Qajeelluma barbaadda, yeroo san Rabbi kadhadhu. Warra Rabbi kadhatu Rabbi nu haa godha. Amiin jaa. Yaa Rabbii keenya, warra gartee waan si kadhate sirra argate yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, wali qabamne, yaa Rabbi nun sablisin, yaa Rabbi nun xiqqeeysin, yaa Rabbi nun sablisin, yaa Rabbi nun xiqqeeysin. Naayiroobii tana keessa namni gartee ummata keenyaa tokko lamaa miti. Rabbiitu as si fide. Aboo, Rabbi gartee duuba waan barbaaddu sii kannee Rabbi si haa galchu. Haajaa tee sii guutee Rabbi si haa galchu. Fayyaan Rabbi si haa galchu. Iimaanaan Rabbi si haa galchu. Ibaadaa sitti haa jaalachiisu, ibaadaa sitti haa mi'eeysu. Salaata salaatu, Qur'aana qara'u, zikrii godhu Rabbi sitti haa mi'eeysu. Gabrittii Rabbi, hijaaba uffatu Rabbi sitti haa mi'eeysu. Rabbii sujuuduu, rukuucuu Rabbi sitti haa mi'eeysu. Qur'aana Rabbii dhageeffatu Rabbi sitti haa mi'eeysu. Arraba keetiin Rabbi zakkaruu Rabbi sitti haa mi'eeysu. Qalbii teetiin Rabbi jaalatuu Rabbi si haa bileessu, Rabbi sitti haa mi'eeysu. Jaalala ergamaa Rabbii Rabbi sitti haa mi'eeysu. Jaalala Islaamummaa Rabbi sitti haa mi'eeysu. Rabbi mi'aa gartee duba iimaanaa si keessa haa kaayu. Rabbi iimaana gartee Qur'aana qoma keetiin Rabbi haa guutu. Qoma kee gartee Qur'aanaan si haa faayu. Wayta namni gartee waan biraatiin dhaaddatu gartee duuba Rabbiin subhaana wa ta'aala gabroottan isaa gurguddaa isa biratti kabajaa argate Rabbi si haa godhu. Haajaa ta'e Rabbi si haa guutu. Fayyaan si haa qananiisu. Rabbi gartee sin dhibin, fayyaa gartee dhukkubaan sin dhibin, hiyyummaan sin dhiqin, cinqiin sin dhibin, yaadaan sin dhibin, yaadaan sin dhibin. Aboo, yaada si Rabbi sirraa haa fuudhu, yaada sirraa haa fuudhu, cinqii sirraa haa fagaysu, rakkoo sirraa haa fagaysu. Aboo, gammachuu sitti haa fidu, gammachuu sitti haa fidu. Argachuu namaa olitti Rabbi si haa jiraachisu. Qabeenyaan namaa ol si haa godhu, fayyaan namaa ol si haa godhu, beekumsaan namaa ol si haa godhu. Rabbi si haa jaalatu, Rabbi si haa jaalatu. Rabbi rahmata si haa godhu, Rabbi araarama si haa araaramu. Fayyaan si haa qananiisu. Bultii tee gartee duba warra bultii ijaartanii jirtan bultii bareedduu isinii haa godhu, bultii mi'ooytuu isinii haa godhu, bultii iimaana isin haa godhu, warra jaalalaa wajji jiraatu isin haa godhu. Hagartee duba hin fuudhin, aboo Rabbi si haa jaaru. Aamin ji. Rabbi si haa jaaru. Aamin ji. Rabbi si haa jaaru. Ta Rabbi sodaattu asuma keessaa Rabbi si haa kanu. Hin sodaatin, asuma keessaa Rabbi si haa kanu. Rabbi si haa jaaru. Gabrittii Rabbi, aboo gartee ummanni kabiraa eessa barbaaddaati? Nama gaarii barbaaddaami? إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه. Eessa barbaadna? Masjida Rabbiiti. Asuma keessaa Rabbi si haa kanu. Ka Rabbi sodaatu si haa kanu, ka salaata salaatu si haa kanu, ka gartee duba iimaana qabu si haa kanu. Aboota hijaaba qabdu gartee si haa kanu. Aamin ji. Dur gartee duuba gaafa yeroo gartee duraa san, gaafaas keessa turre san, bara 98 irraa eegalii jechu, maal jechuu duran beektaa? Warri Ameerikaa wayita namni asii fuudhe, aboo. Fuudhaaf biyyaa baatee siin jaa duuba. Si galee amma immoo haa amma deeme haa akka kiyyaatii fuudhiin siin jaa duuba. Rabbi gartee isin haa jaaru duuba. Fuudhi gartee fuunni gartee duuba obboleessa kiyya hiyyummaa nama baasaa beeka. Namni gariin bar hiyyummaa sodaataami. Mee abbaa feete gaafadhu nama wal fuudhee waliin jiru. Gaafa gartee waliin dhuftanii fi amma jiruun teessan akkam research jaanii jira bar. Research godhame maatii namaatii 20 fudhadhaatii mee obboleessa kiyya dhiifamaa wajji qormaataan godhu jira fuudhuuf hin deema. Mee gartee atiin kuni osoon fuudhinii fi eega fuutee booda jireenyi kee akkam iji nama tokko miteera nama 20. Wallahi thumma wallah irra guddaan isaa waan siin jedhu ta'u gaafaan an gartee duuba hin fuudhin ani gartee duuba jireenyi kiyya arra irra naa tole nama jedhu malee hin agartu maal naan jee duuba isiniif tolchiti duuba fuudhuun isiniif tolchiti warra fuudhu sinaa godhu. Heerumuun isinii bareechiti warra heerumu rabbi sinaa godhu karaa gubbaa jirran je'inaa insha Allah rabbi sinaa laaffisu rabbi sinii haa laaffisu maasha Allah wanni warra hawaasa dura as turee fi ka ammaa garaagarummaan jiru keessa wanni rabbi agarsiise maali guyyaa kaleessaa madarasaa gartee duuba gaaddisa islaamaa taachi gatii dhaqeetiin arke ijoolleen babbareedduun san biyya tana keessa dhalattee jechuu maasha Allah rabbiin gartee akkasitti isin badhaase garaagarummaa warra dura dabreetii fi warra amma jiru maali jechuu rabbii warra ammaa ilmaaniin badhaase duuba. أي المال والبنون زينة الحياة الدنيا ربك أبين سنافايو إلمان سنافايو فيان سنافايو رزق سنافايو وردي ربي والقبر ربي سناقدو دوبا أخيرا ونسني دامدوم نتوري أمريكا أما مال بربان بيتني أمتا قرتي دوبا أمتا كخيسني خنا بربان ناجتشو ور إيمان نساني جبا ور قرتي حجابة دوبرتين قرتي إرى قدانا تديمتي حجابة لفا خيس دوبا إلا من رحم الله نما ربي رحمته قريف ملي تناف دوبا أما ور أكا خيسني خنا تورنتو تنرك دوبا الله أكبر جولي قرتي أسر رادمتي ور مدير مدرسة خنافة إيسر ربي نغرسيسي تورنتو ربي نغرسيسي دوبا أما واني بربان مالي همنا أكا خيسني خنا برباننا أصوان التندفنا دوبا واني إسن غافن إسن مالي برنوتا قرتي قرآن حفظة قرآن حفظة نمني قرآن حفظة والله مدرسة يوبنته نما كامباني فرنجي دلقو درن مالك وليك أبدسي اجتن سيما دوبا يو قرآن حفظة أسر ربي أمريكا دايته نما كامباني دلقو دلن مالك أركتا قوبا كبادو وبلاتيتيا قرآن حفظي دوبرتين قرآن حفظه وان دوبرتين برا دلائدو درن وري غرتي أرى أمريكا خيستيك أبين يهورو جرو إساني كوبا كوادو بيولدينجي بتانيتي جولي حفظه ساجران جتشو وان نمني غرتي بروفيشنالين أركنه مالك أركتن جولي باتمان كوماتمان جولي غرتي أومشا جران جتشو مالتي سان فيده قرآن غرتي دوبا إسان قرآني تسان فيده رسول ربي أكما جاء عليه الصلاة والسلام إن الله يرفع بهذا القرآن كتابي أقواما ويدع بها آخرين جاء قرآني أكنا ما الفور دوبا هندقتنا نتنشينوين بيت المال كانت يوبليان كينيا حفظوا توران قرآن غرتي ويتن نتلي وان برارن توري الحمد لله درس الرتوري ورين حفظنا الرانتنا غرتي دوبا qabeenyaan illee gartee warri arraantana biyya alaa keessatti qabeenya qabu isaanii maaliif karaa gartee gabaabaa mallaqatti dalagan insha Allah diin kee qabattee ilmaan kee barsiifata ilmaan hawaasaa barsiifata obboleettii tiyya diin kee barattee ilmaan namaa barsiisaa ilmaan kee bira barsiisaa wallaahi qabeenya illee harkata duba iccitii tana irraa dagatiin siidhaameetiin jira yeroon maali amma jechu yeroo gabaabduu keessa haffazuu dandeessan rabbi isin haa laaffisu haajaatti isin haa guutu warra dura gartee Makkaa fi Madiina warra nu agarsiisu eegasii gartee duuba Kanadaa fi Ameerikaa warra nu agarsiisu amiin jaa warra Qur'aana Rabbii ol qabu nu haa godhu warra gartee wayita asirraa bees masjida Rabbii ijaaru Rabbi nu haa godhu Allahumma amiin du'aa'iin gartee duuba guddoon guyyaa alataatii isiniif insha Allah ayyee ربي نقاول النوافد اللهم آمين جزاكم الله خيرا والسلام عليكم وسل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.